Namoonni bilbila keessan chaarjirra keessanii bultanii siniin kan jajjabeessu seetingiin tokko argameera. Isa sinitti himuun koo dura garuu rakkoo hin qabu sakandii xiqqoo fi waa'ee moobaayilii baatirii keessanii akkaataan itti hojjetu sinitti himu. Akkuma beektan wanta naaf hojjetu malee wanta naaf hin hojjenne tokko fideen dhufuu kanaafuu follow like gochuu keessa irraanfatina. Bilbilli keessan bilbiloota warra most modern smartphones jedhaman keessa yoo ta'e, baatirii moobaayilii keessan saayikilii 300 hanga 500 kan qabu yommuu ta'u, sin bilbila keessan parsantii 0 irraa hanga 100tti gaafa guuttanii baatirii saayikiliin tokko ni dhuma jechuudha. Kanaafuu wanta kana gaafa irra deddeebiitiin gootanii 0% hanga 100 guyyaa hunda akka kanatti gaafatti fuftanii, kunimmoo turtii baatirii keessanii baay'ee sin jala ajjeesa, baatirii keessanis baay'ee drains jalaa godha jechuudha. Kanaafuu bilbilli chaarjii keessan gaafa dhumu parsantaa 15 gad ta'uu qabu, gaafa guutus ammoo parsantaa 80 hanga 85 ol ta'uu hin qabu jechuudha. Yoon bilbila koo chaarjiirra kaa'ee bule jettan immoo seetingiin kun isiniifi. Duraan dursa seetingii bilbila keessanii keessa erga seentanii booda sarchi baarirra deemtanii protect battery jettanii sarchi gaafa gootan opshiniin kun isinii dhufa. Optionii kana onii gaafa gootanii gaafa sin bilbila keessan chaarjiitti gootanii bultanii gaafa parsantiin isaa 85 ga'u ofii masaa dhaabbisaa jechuudha. Karaa kanaan baatirii keessan baay'ee eeggachuu dandeessu jechuudha. Dhuunfaatti naasofsiisuu yookaan immoo gaaffii yoo qabaattan as TikTok irratti saatii baay'ee koo hin dabarsineef Telegram irratti na argachuu dandeessu. Isa immoo asuma TikTok baay'ee irra erga deemtanii liinkii Telegramii achirra jiru gaafa tuttanii optionii akkasii isinii fidaa gubbaatti kan argamu tuqaa sadii tuttanii open in browser gaafa jettan kallattii maangara Telegram chaanaalee kootti sin geessaa achirrattis na argachuu dandeessu jechuudha. Info barbaachisaa ta'an baay'ee akkasiin ga'uuf ammayyuu follow fi like gochuu keessan irraanfatina.